mootummaan naannoo Oromiyaa karoora hawaasii nagdee ariifataa fi itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf hojjechaa jiraachuu hoogganaan biiroo kominikeeshinii naannoo Oromiyaa obbo Hayiluu Addunyaa ibsaniiru. Obbo Hayiluun kallattiiwwan xiyyeeffannoo karoora mootummaa naannoo Oromiyaa bara 2016 ilaalchisuun ibsa miidiyaaleef kennaniiru. Obbo Hayiluun ibsa isaanii kanaan guddina dinagdee naannichaa bara 2015 177 ture bara 2016 gara 180 guddisuuf kan hojjetamu ta'uu dubbatan. Mootummaan dhimmoota kana galmaan ga'uudhaaf oomishaaf oomishtummaa dabaluun wabii midhaan nyaataa akka naannoo akkasumas akka biyyaatti jiru galma tarsimaa ta'ee tokko ta'ee qabamee jira. Lama alergii guddisuudha. Oomisha gosa adda addaa oomishuudhaan oomishoota kanaan dura oomishamaa turan daran dabaluudhaan alergii guddisuudhaaf xiyyeeffatamee kan hojjetamu ta'a. Karoora dinagdee kana milkeessuuf paarkiiwwan industirii humna guutuun hojiitti galchuu fi tajaajila mootummaa dijitaalessuu irratti akka xiyyeeffatamu kan ibsan obbo Hayiluun bara oomishaa 2015-16 callaa kuntaala miliyoona 200 fi miliyoona 65 ol oomishuuf karoorfamuu fi oomisha ruuziif xiyyeeffannoo kan kenname ta'uu dubbataniiru. Bara oomishaa kanatti midhaan kuntaalli miliyoona 200 fi miliyoona 65 ol ni argama jedhamee tilmaamamee jira jechaadha. Bara 2016 addatti kan karoorfamee akka inishiyeetivii tokkotti fudhatamee kan jiru oomisha ruuziiti. Ruuziin akkuma beekamu kanaan dura biyya alaatii galaa ture. Oomisha ruuzii kana biyya keessatti oomishanii gabaa biyya keessaaf dhiyeessuudhaaf bal'inaan akka mootummaa naannoo Oromiyaatti hojjechaa jirra. Bara 2015-2016 bara oomishaa kanatti lafa hektaara miliyoona 1 irraa ruuzii kuntaala miliyoona 44 2 oomishuudhaaf karoorfamee hojjetamaa kan jiru ta'uusaati. Bara baajataa 2016 uwwisa bishaan dhugaatii fi daandii guddisuuf karoorfamuu kan ibsan obbo Hayiluun gama misooma magaalattiin wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi magaalaan iddoo kalaqaa akka ta'aniif kan hojjetamu ta'uus eeraniiru. Galmi tarsimoo inni tokkoffaa wabii midhaan nyaataa magaala keessatti mirkaneessuudha. Gama kaaniin magaalli bakka kalaqaa ta'uu qaba. Interpreneurummaan bakka itti dagaagu ta'uudhaaf kan hojjetamaa jiru. Kalaqni adda addaa rakkoo hawaasa dinagdee furuu danda'an itti kalaqamanii fi jajjabeeffamanidha. Namuu keessumaa dargaggoonni ogummaa qaban gabbifatanii jiruuf jireenya isaanii akkaataa ittiin moochuu danda'an walqabatee kan akka galma tarsimaa tokkotti qabamee kan hojjetamudha. Gama kaan e-governance'dha. Kenni tajaajilaa si'ataa ta'uu qabu magaalaa keessatti. Rakkoo kenna tajaajilaa bulchiinsa gaarii walqabatee uumamuun furuudhaaf kan hojjetamu ta'a jechaadha. Namoota miliyoona 3.1 carraan hojii uumamaaf karoorfamee jira kan jedhan obbo Hayiluun hojiiwwan birri biliyoona 125 itti tilmaamamu tajaajila lammummaatiin hojjetamuuf karoorfamuus ibsaniiru. Humnoota hawaasaa, humna mootummaa, humna hawaasaa kan jiru, humna waloo, tajaajila lammummaa, buusaa gonofaa, mana murtii aadaa, isaan kun humna waloo hawaasaaf kan ijaaramanii tajaajila kennaa jiran waan ta'eef bara bajataa 2016 hirmaannaa hawaasaa hojiiwwan barnoota keessatti, fayyaa keessatti hojjechuudhaaf karoorfaman kan maddi kan humnaas haa ta'u kan faayinaansii kan hawaasaa kan ta'e bara 2016 keessatti qarshii biiliyoona 100 biiliyoona 25 hirmaannaa hawaasaatiin misooma garaagaraa hojjechuudhaaf karoorfamee jira jechaadha. Gama investimentiin bara 2016 pirojektoota adda addaa 2028 fi 1814 simachuuf karoorri qabamuu kan ibsan obbo Hayiluun qonnaan bultootaa fi horsiise bultoota 2025 gara investimentiitti ceesisuu fi nageenyi waaraan naannicha keessaa akka jiraatuufis xiyyeeffannoon ni hojjetama jedhaniiru.